Si kan gatii nurraa guutaa jettan. Bilbil. Jalqaba jalqaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين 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 يا رب العالمين. يا ربي يا ربي، خيري دلقني، خيري yaanne، kheyrii filanne، yaa Rabbi nurraa qeebali، nuun jaaladhu. Amiin amiin. Nuun yaa Rabbi hulaa keessa dadhawaa jirra. Yaa Rabbi hulaa kee nu jalaa wadhu, nurraa bani yaa Rabbi. Hulaan hundi abbummaan fedhee hulaa namaa galgala gizee itti dhadhawan hin banu sirraa. Hulaa abbummaan fedhee, firri kee ta'u, aalii kee ta'u, ollaa kee ta'u, hulaa yoo itti dhodhoyte hin banu sirraa. Yaa Rabbi hulaa keeti kabanamu hoggayyuu. Yaa Rabbi hulaan hundi cufamte gizee hulaan kee banaa san, yaa Rabbi nurraa baniiti. Yaa Rabbi nuu kannii waan si gaafanne, yaa Rabbi kakannu isa insha Allah. Sheekh, mee odeysa irra guyyaan. Sheekh ittiin maqaa guddaan irra kan gahaa. Ustaaz, ustaaz, ustaaz. Ani Riyaaduma. Aya, Riyaad keenya ustaad beekamaa. Rabbinaa godhu. Aamin, Rabbi si haa filu, Rabbi si haa filu. Warra Rabbiin Leelatul Qadrii harka kaaye Rabbi si haa godhu. Amiin, Allahumma amiin. Yoo ati harki kee biizii taates kiisha keessa Rabbi si haa kaaye. Amiin amiin, Allahumma amiin. Yoo kiisha hin qabaannes insha Allah dugda irratti baadhadhu deemi. Posta mana si argata. Aya, siif haa ergu. Insha Allah obboleeyyan keenya kanaas, obboleeyyan keenya dardaraa isaanis Rabbi kiisha keessa haa kaayuuf. Amiin, Allahumma amiin. Ta dubaraatiis Rabbi boorsaa isaanii keessa haa kaayuuf insha Allah. Amiin amiin amiin. Waan qabu keessa Rabbi isin haa kaayu. Amiin. Guyyaan kuni guyyaa haalaanii Qajeelama. Kajeelamaa, kabajamaa, jaalatamaa, filatamaa, guyyaa hunda keessa irra caalaadha guyyaa kana. Mee guyyaa kana keessa mee ati nu himi, maal guyyaa kana keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf godhe mee? Har'a laal, ta duraan duraa, bismillahi wassalaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Har'a guyyaan guyyaa jimmataati. Dura guyyummaan jimmataa kunuu guyyaa guyyaarra dhufe. Guyyaan jimmataa guyyaa irra caalaa guyyaa keenyaati. Keessatti salawaataa fi salawaata rasuulaa sallallahu alaihi wasallam buusuu heddummeessuun keessaa tokko. Guyyaan jimmataa wanni guyyaa kana irraa adda godhu maali? Guyyaan jimmataa guyyaa nuti keessa Rabbi agarru. Ya Allah. Ya Rabbi. Guyyaa nuti Rabbi agarru. Ah. Ya Rabbi nu agarsiisa. Rabbi nu agarsiisu fuula isaa. Guyyaan jimmataa wanni guyyaa hundarraa guyyaa addaa isa godhu guyyaa keessatti Rabbi agarru. Guyyaan kun guyyaa agartee Sanu guyyaa kana addunyaan guyyuma kana uumamte. Guyyaa jimmataa guyyaa ilmi namaa uumamne. Guyyaa ilmi namaa uumamne. Jummata. Har'a uumamne jimmata. Ya Allah. Jimmata toora asrii boodaa kana lubbuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Aadam uumee xumure yaan. Itti fufi. Saniifuu akkas jechuudha. Amma halkan 27 guyyaan Leelatul Qadrii waan ati soomana kana keessa jechuudha ilaa irraa kadhachaa baane. Akkas. Guyyaa murtiin san nuu kennamtu. Guyyaa agartee eenyutu tujjaaraa, eenyu miskiinawaa fi ka dhaluu fi kan dhalle, ka du'uu fi ka dhalatus guyyaa wanni kun adda baanamtu. Ya Allah. Guyyaan wanni nuti har'aan tana za'aa takka keessatti jechuudha salaata ishaayitii fi subii jama'aa salaannaan akka nama amata 80 fi meeqa halkan 83. Halkan 83. Amata 83. Akka nama halkan guutuu Tuqaa dhaabbate sadii sanuu. Halkan akka nama halkan guutuu dhaabbachaa buleeti. Maasha Allah. Guyyaa dila kana. Guyyaa amata 83. Amata dila kana. Eega halkanota akka ishaa fi subii qofa jamaa salaateeti. Ya Allah. Ya Rabbi. Rabbi sani nu milkeessu. Amiin, Du'aayin amiin. halkan kana kadhattus maqbuul. Ya Allah. Akkuma right away. Malaayikaan hundi samii irraa buutee Jibriilis gabbu'ee samii tanarraa gad dhufa. Fa. Namni hedduun Allah. halkan 27 kana hedduu faarsanii sheekotiin hedduutu mana ulamaa hedduutu itti waan najaa. Ammoo akkasitti illee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadisni Rasuula irraa gad sabate halkan 27 waan hin jirre jecha ulamaan hedduun akka yaanitti warra sahaabaa akka Abdullah ibn Abbas ilmaa jara Rasuula afaan jiran isa fa'aa itti kakatee itti amane inni. Guyyaa 27 jee. Itti amane inni 27 jee itti kakatee jaa. Allah. Bisee kaa sheekotiin aman akka nu geetti. Kanaafuu nuti hoo maal godhuu qabnaa? Wanni jiru nuti akka obboleeyyan keenya islaamaa hundinuu nuu fi isinilleen guyyaa har'aan tanaa ka. Guyyaa amma keessa. Faranjiin akkamitti agarre? Black Friday. Keep your eyes on the prize. On the price. Keep your eyes on the prize. Akkas yaa dubbiin. Har'a guyyaan guyyaa Black Friday ti. Ija kee. Black Friday ka soomana ka islaamaa. Afaan Oromootti ija kee. Ijjatee karaa gatii halkan 27ffaa. Gatii irra kaayi. Ijjatee gatii irra kaayi. Akkas. Si galee. Nam maal yaadachiiste dubbiin teeti? Jibriil. Jibriil ammaan tana Alayhi salaam. Bara inninis malaayikaa keessaa Guddaa. Dura taa'aa isaaniiti. Akkasii miti? Ammaasis Jibriil, ammaasis Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam kan dhufee Quraana itti fide. Akkasuma akkasii miti? Kan Quraana irra buuse. Irra buuse. Ammaasis Jibriil isaan biratti nabiidha. Akka Inni ergamaa samiiti. Akkasi ergamaa Ergamaa samiiti. Ergamaa samiiti sanu. Laalame ammaan tan. Jibriilis gabbu'a jenneemi. Mee ammaan tana takka itti yaadime, takka itti yaaddee waan akkana. Jibriil gizee gabbuu isaan godhan, ibaadaa isaan godhan jala deddeemuu fi malaayikaan gabbuute ilaalte. Jibriilis gabbu'a jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkasuma Jibriilii fi maleekota hundaa gabbu'e, inni imaama isaaniiti. Jibriil yoo arraan tana maskiida keenya dhufe hoo. Allah Allah. Yaa Allah, mee takkaatti yaaddee yoo si bira dhufe hoo. Wallaa yaa Rabbi, mee ilaalame Jibriil Nabii keenya sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. Isaa wajjin haasawee, isaan wajjin du'aa'ii waan nuti beeynu, quraana nuti qaraanu kana hunda itti dabarse, yoo arraan tana nu bira dhufe hoo, yaa Rabbi, yaa Allah, nu qannamsiise. Allahumma hin amin. Beeynu, Rabbi nuun haa jaalatu. Amin. Rabbi isiniinis haa jaalatu. Amma nuti yoo nu bira hin dhufne, isaan bira dhufuu ni mala. Akkasi. Akkasuma miti? Akkasi. Yaa Allah, nu jaalatu. Inni takka gabbuunaan inni taa'umsi isaatu, guddinni isaa bara kursiin isaa jechi samii iddoo geessi. Akkas. Si galee? Bakka dhaabbatu hin qabu. Kursiin isaatu Rabbiin tolchee. Dachii samii iddoo dachii fi bahaa fi dhihee jechuu bahaa fi dhihee jidduu cufti kursiin inni irra taa'u Jibriil guddinni isaa. Masha Allah. Ammoo maleekaan hedduu gabbuu hagaa maleekaan heddummina isii hin qabu, Rabbumaa beeka. Akkasi wallahi. Ammoo Rabbi ima Jibriilis hojii bu'a. Isa kitaabaanis bu'ee ture amma dura. Waa'ee gabbuu isa ka inni ergama akkuma immoo Nabi Muhammad ergamaa warra lafaatti, inni ergamaa warra samiiti. Warra malaayikatootaati. Ergamaa samiiti, ergamaa uumaa hundaati. Akkasi, masha Allah. Sagalee sanii jechuu. So ammaan tana Sidratul Muntahaa irraa dhufa. Akkasi, na'am. Amma ammaan tana guyyaa kana, guyyaa amma Lailatul Qadrii kana namayyuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala ilma namaatiif hundaafuu wayi harka kakkaaya jechuudha. Akkasii miti? Akkas. Waan addunyaa kana keessatti amata dhufuuf isaaniif fayyada. Mee maal faadha? Mee nu xiqqisho ibsi. Amma ka laal, nuti amma mataa kiyyaa fi keessan irraa qabi, nuti hundinuu fakkeenyaaf jireenya amma jiraachuu jiru kanarra jireenya wayyaa barbaannaami. Akkas, na'am na'am, namayyuu akkas. Ibaadaa hin of nu kanarra ibaadaa jajjabduu, yaa Rabbi muumina nu godhii kaa. Irra bareedduu, irra Rabbi dhiyaattuu taate. Akkasii jechuudha. Akkasii. Amma wanni guyyaa akkasitti nuti argannu maal seete, halkan kana maamalkachaa galfatta. Akkasi boo. Mamalkachaa afaan. Maamalkachaa afaan iyyannaa galfatta. Iyyannaa akkasi kun. Yaa Rabbi, ani jiruun akkanatu naa geesse. Tan biraa tatarra caaltu bareedduu. Miskiinummaan naa geesse. Jaarummaan fadhaa. Jallinni naa gee, qacelloon fadhaa. Maasha Allah. Du'ai. Qobxummaan naa geesse, ilmoon fadhaa. Boonaa fi jaarsa kiyyaa kophaa jiraachuu dhabne, yaa Rabbii kiyyaa kaa ilmaan nu badhaasii kaa. Akkas ka jaartiin qabnes jaartiin fadhaa. Akka kiyyaa wanaa fi akka Ni jedhan. Yaa Rabbi gaa takka nu fidii kaa. Wallahi. Gabritti ta'e gaarii takka nu kanni yaa'ee Amiin amiin. namni kadhataa mire Akkas yeroon guyyaan har'aan tanaa maamalkachaa kee har'a guyyaan jimmata zuuriidhaa fi maali asrii booda, asrii fi ilaa makriba jidduutti yeroo du'aa lafan buunee jira, yeroo tana keessa maamalkachaa kee ilaal Itti dabarse. Hanga doosee ta'e Guutu. dooseen didichi namaaf sin jidduu yoo dandeesse katabi. Wallahi. San booda Rabbiin halkan kana yoo har'a guyyaa Lailatul Qadrii ta'e wanni ati guyyaa har'aa kadhachaa oolchan hundinuu edanuu Rabbiin si buusuu mala. Maasha Allah. Edanuu si Rabbiin waa jireenya kana sirraa jijjiiruu mala. Naafi isinii fi naafi isaa fi isinillee hunduu. Rabbiin guyyaa har'aan tanaa karaa jallinarraa karaa qaccallootti, Amiin amiin. karaa miskinummaarraa karaa tujjaarummaatti, Amiin, amiin, karaa amiin. gartee xiqqeenyarraa karaa guddina, Guddinatti akkas boo. karaa wallaalarraa karaa ulamaa'ummaa, Beekumsummaa. karaa gabrootan isaa gaggaarii kaa gabrootan isaa gaggaarii har'a Rabbiin waa katabu. Amiin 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 amiin. Saniifuu waan kana irratti akka jabaannu. Ammoo nuti alhamdulillahi, atilleen Rabbii sirraa jaalatu, daawwaa hedduu godhaa jirta, yaadachiisa guddaa godhaa jirta. Atis akkasuma warra. Atis har'a ati Rabbiin daa'ii guddaa Rabbii godhee si haa katabu. Amiin amiin. Atis boo. Qarabtoota guddaa Rabbii isaa godhu. Waan ati du'aa naa goote malaayikaan siif haa gootu. Amiin, Amiin jee boo. Amiin, amiin. Boo bakka ati quban qabnetti malaayikaan dhufteetu malaa gixxiim gixxiim jettee du'aa si haa gootu. Amiin, amiin. Isinis akkasumatti Rabbi isin haa godhu. Warra viidiyoo kana share godhee fi warra viidiyoo kana daawwatee fi warra kheyrii kana obboleeyyan isaaniitti hin ga'e hundaa'u Rabbi Araara Lailatul Qadrii manatti itti ariitu. Aboo isaanitti hulaa haadha dhoytu. Amiin jee. Ummata Islaamaa hunda gizee maleekaan gabbuute jaan. Dachi tanarratti yoo ummata muuminaa kan inni rafu jiru maleekaan irra salaamatti jaaniira halkan Lailatul Qadrii yoo inni rafu jiraates Muumina ta'e. Maleekaa salaamtaa irra qaraatii jaan. Maasha Allah. Lailatul Qadris maqdaa jala kaaniif. Raqqaraan. Raqaraan yaa Rabbi. Waan hanga inni ammoo dalagatee rafasan nu markatan gasan. Yaa Allah. Ka walirra turuu fi ka walirra dhaabbatu gaa nama yoo mala argate Oromoon dubbii fixee jirti ni beektaa. Akkasii fixee. Magaalaa fi akiraa kiisha fi nyaatanii. Dhaggeeffadhu, irra deebisi, irra deebisi. Magaalaa fi akiraa kiisha fi nyaatan jetti Oromoon. Kunoo magaalaa fi akiraa kiisha fi nyaatan. Akkasii. Dubbiin tun jabdu gaa, dubbiin tun naan galle, naaf adda baasme tokko. Magaalaa fi akiraa kiisha fi nyaatan jechuun ammaas karaa biraatiin maal jedhama, makmaaksa biraatiin wahuma facaasa muratanii. Akka sanniin beekamu. Bishin gaafa caaftee boqqolloo murattu. Hin jiru, hin jiru. Bishin gaafa caaftee bishingoo murattu. Bishin gaafa caaftee maangoo murattu. Maangoo murattu hin jiru. Bishin gaafa bishin guma baasa. Bishin gaafa bishin guma naam. Saniifuu arraan tana namni Rabbitti iyyatee, Rabbitti gartee Rabbi zakkaree, keessaafuu namni subhaanallahi wa bihamdihi oggu 100 jee. Yaa Allah. Yoo diliin isaatileen akka hoomacha bahar taate Rabbiin irraa dhiqa jee. Yaa Rabbi nurraa dhiqi. Namni halkan kana keessa subhaanallahi wa bihamdihi oggu 100 jette. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم وبارك على عبدك رسولك سيدنا محمد. Akkas. Yoo Muhammad jetteeti gabaabsi. Yoo fete immoo اللهم صل وسلم على سيدنا محمد oggu 100 yoo jette. Yaa Allah. Rabbi nu laafisu. Oggu 1 yoo jette sawaaba 10 si katabamu. Akkas. Hamtu 10 sirraa qamaara. 10 ogguun 10 meeqa taati? 10 goo 10. 100. 100 gaa'e. 100 san 10 dheekaa. 100 sana 10 kan 1000. Dheekaa. Ofi. 100,000 dhee. 100,000, Allahu akbar, hedduu moo? Akkas. Maasha Allah. Rasuulatti ajirii buusun. Akkas. Akkas daran jechuudha. Yaa Allah. Kanaafuu Yaa Rabbi warra Rasuula Rabbiitillee sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Warra isa addunyatti asittillee manaamatti agaree akhirattillee isitti agaruu Rabbi nu godhu. Amiin, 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 amiin. Waan zikrii godhuu fi yaa Rabbi azaaba irraa nuti si yaanii qa اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Yaa Allah. Yaa Allah. Akkasuma yaa yaanii Rabbi. Akkasi kadhatanii wooma amma kadhatte akhiraa fudhatte. Akkas. Akhiratti murattu. Akhiraa murataa jechuudha. Saniifuu Warra waan bareedaa facaasa Rabbi waan godhu. Warra waan bareedaa facaafatu Rabbi nu godhu. Wallahi. Arraan tana gaa isinii fi harfaatee isin akka warri dirdaa baanu. Isinumaa beekaa akkatti taphattan. Akkatti taphattan isinii tapha keessanii. Tapha keessanii. Arraan tana laal. Nuti tapha keenya isinii agarsiisna akkatti taphannu. Gurbaa tokko maal jee isinii ta'a, sheekanii biroo faan. Akka wadaaja mana teenyatti lulluqachaa gaafa san jee. Du'a tana jir godhu jira jeera. Maraatan tokko tolchee sheekanii biroo faa. Maali jirtan jennaan. Rabbi godhachuu jira jeen. Anyaara bira baratan jennaan. Rabbi nu kadhadhaa jee kadhachuu jira jennaan. Akkas. Rabbi na kadhadhaa isiniin jee. Ifiif isin irraa fedhee jeen. Du'aayiidhaan wixxir godhaa qabaa jeen. Qabaa jee. Du'aayii kana du'aayii wixxir godhaa qabaa jeen. Qixxim. Qixxim. Saniifuu har'a maleekaa teessan maleekaa toltuu isinii katabdu. Busy godha. Busy godha. Busy. Busy. Aboo har'a bakka I had a busy day akka jaan gartee akkas godha, maaliif suwaaba adda addaa kanaan. Khayrii. Zikriidhaan. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim, la ilaha illallah وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Akkas. Itti galakkisi, اللهم صل وسلم Busy على سيدنا محمد. Qalamni Egaa. Hin goggogu keessaanii qalamni silaayis. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Allah. Namni Zikrii babbareedu jira. Bar mee fakkeenyaaf ani ammoo hanga Rabbiin ilmi naa kanna keessa wanta kaan tafakkura godhe yoo Masha Allah. tafakkura kana goote ilaaltan beeku. Mee. سبحان الله وبحمده عدد خلقه jechuudha. Warda. Ammas gizeeti عدد خلقه tasbiiha kana hanga uumaa Rabbiin uume takkasii kataban. Uumaa Rabbii yeroo uume. Hanga Rabbiin uume عدد maaliif سبحان الله وبحمده عدد خلقه nimi hanga uumaatiiti. Uumaa. Hanga heddummina uumaatiiti takka qulqullummaan teeteeteneera. لا إله إلا الله. Mukaa, citaa, mixii, hantuuta, bineensa, Ana, si. sheexaana, nana, ati, Isaani. malaayikatoota, isaani, waanuma jiru hunda jechuudha. عدد خلقه uumaa isaan Hawaasa qadaadanii geeffadhaa bineensa. Hayyee. uumaa isaan beeku. Rabbi ma beeku. Wallahi. Rabbi malee namni beeku. Nuti gaa ni beeknaa, ni hedduudhaan jiran, ammoo heddummina nuti qabnuu fi waan Rabbiin beekurra walitti hin madaalamtu. Fakkeenyaaf fagoon dhaqin. Hayyee. Mee irraan tana urjii tana urjii takka laali. Urjii. Urjii tana keessa jirtu, urjii samii tana keessa jirtu laali. Hunda keessaa tokkuma laali jirte? Hunda keessaa tokkuma laali. Naa tokkuma laali. Galaxy takka keessa mana galaxy meeqa jira addunyaa kana? Galaxy hedduu jira miti? Akkas. Galaxy sana keessa nuti takka keessa jira arma. Takka keessa jira dhugaa. Yoo hojjete ol laalte heddummina urjii sanaa eenyu beeka? Namni tokko illee beeku Rabbi malee. Rabbi malee namni biraan beeku hin jiru. Bahaara kana keessa kalluuna meeqaa jiru? Wallaahi Rabbii beeka. Yaa Allah. Dhakaa baharaa san jala meeqaa rimee meeqaa jira? Dhagaas. Riimee dachii tana jala raamoo meeqaa jira. Dachuma tanaa. Dachuma tanaa. La ilaha illa wallahi kana hunda ni jirtii as jirtii yoo jettee gad nagarsiiste malee kaa ni amma jirtu kana kana beekan. Akkas. Wanni takka wanni ani akka rabbiin uume beeku maal beektaa? Maali? Baala kana hoo baala Baala duniyaa muka irraa hin bu'u. Eh? Boola muka baala irraa bu'u kana. Meeqaa jira baala? Kun hundi uumaa rabbiiti. Wallahi yaa Umar Rabbiiti. Eh? Ya Allah. Wallaahi yoo maleekaan samii jirtuu fi maleekaan jechi jirtu wali baatee sii katabde suwaaba san kafixuun sow maaliif jennaan. Ya Allah. Hayyee. Adada khalqika taniira. Dhaggeeffadhaa. Waridaa nafsika hanga itti lubbuun teesse feete. Wazinaata arshika hanga ulfina arshii teetii. Arshii rabbii ulfina isii eenyu beeku? Allahu akbar. Arshii rabbii guddinni isii jechuun bar yoo dachii sana fuutee kursii isii akkasii gartee kursii isaa akkasii darbite akka nama hamartii fuudhee seera deezertii san keessa darbee yaala. Naam. Dachii tana dachii alama guddaa kana fuutee jechuudha. Kursii san fuutee gisee arshii rabbii keessa keesse hanga akka nama gartee hamartii tana kun hamartii na gartanii hamartii na firaa baaftee ammaan tana yoo dachii guddoo sana keessa darbite ni agartaa. Hin agartu wallah. Akkas jechuudha. ومداد كلماتك كده تنمى. كلمات. ومداد كلماتك سبحانك سبحان الله وبحمدك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ومداد كلماتي. هي يو بشام بحر كن دبيدته مخني كلمته تشي ربي نور مجي والله وقاسم يوتي ربنا حنقة جتشي خيتي كفارون تيتين سبحانك عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك سبحانك ومداد كلماتك يوتين هيجا يوم كلمات ربي خطب ما دمني أجري لك يوم خطب يفتح والله كتوني دندي أنا رب ما سيخدم ولا يودن دياني أمو ربي ندن ديسا كدن ديسو ملائكة قوم ميكانتني في ملائكة ميلنا ميكانتني سيخدم رب ما ديسف Gaaf tokkonis takkaan tiitidaa. Nabi keenya sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Jibriilitti dhufeeti imimmaan ummata keetii malaayikaan hin katabtu jedhe. Nabiin keenya aare akkamitti malaayikaan imimmaan ummata kiyyaa hin katabtu Allah jedhe. Imimmaan gidee namni booyu booyinsa waa arkachuu makiinaa waan fedhaa kanaa miti. Nama maal imimmaan gidee jaan imimmaan jaalala rabbii sodaa rabbii fedhii rabbii booyan sanbaan. So imimmaan kun akkamittiin katabamnee jee nabi keenya sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Jibriil maal jeen malaayikatoonni hin katabuu hin danda'anii akkamitti jee innaa guddinni isaanii jee imimmaan sun innaa guddinni isaanii bishaan baharaa dibee akka jettetti qalama ta'ee yoo katabaa oolanuu bishaan sanii dhuma malee Allah innaa guddina isaa waan takka hin godhu sanii achitti ammaasis dhabiin namarraa dhab jettu imimmaan jahannama bishaan baharaa yoo jahannama ta'e ni dhaamsa jedhe. Allahu akbar. Yaa Rabbi nu jaana baase. Amiin amiin. Kanaafuu dhabiin imimmaan rabbiif ja'anii booyan sodaa rabbiif ja'anii fedhii rabbiif jaalala rabbiif ja'anii booyan rabbi subhaanahu wa ta'ala imimmaan dhabiin namarraa ba'u san ibidda jahannama yoo akka baharaa ta'e ni dhaamsa jedhe. Hay Mee dhageesse? Ajaa'iba immoo tanaaf lakka tabira tokko dhageesseeti. Hayyee. Akkana nu godha. Dubbii bidaayi. Hayyee Hosee odeessi. Maal jedhe Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam ija lamaa jira jira. Hayyee. Ija lama ta guyyaa qiyaamaa azaaba nagarre aara azaabaa nagarre. Ijuma hin agartu. Ija lama azaaba seenuu dhiisi aara azaabaatu nagartu. Yaa Rabbi isaan irraa nu godhe. Amiin jee. Amiin Allahumma amiin. Isinis amiin jaa Rabbi isin haa godhu warra ijji isaanii azaaban dhageenye isin agarreessa. Ni isin agarra aara azaabaatu nagartu azaabaa dhukku dhiisi aara isaatu nagartu. Yaa Allah. Ijji tan tamini wayita. Haa naa himi tami jeesa. Ija nama. Ija lama. Ija nama lamaati. Okay. Takkaffaan eenyu? Takkaffaan eenyu? Ija nama guyyaa tokko Rabbi jecha qaaxiraa bule zabii eegaa. Amma fakkeenyaaf warra gisee wal lafaa keessa jiraniif yookaan waan takka fakkeenyaaf taraawii salaannaa mi'aasitti namni tokko Rabbi jechaaf qabeeti amma waan biyyattiin akkasii deemaa jiru fi waan adda addaa jiraa mire. Warra okay. Nama Rabbi jecha diinni dhufee akka diinni dhufee uummata islaamaa kana hin miine nama Rabbi jecha ija qaaxiraa bulte karaa Rabbii irratti. Yookaan fakkeenyaaf haajaa adda addaa, haajaa islaamaa haa taatu, ija Rabbi jecha qaxiraa bulte. Akkas. Takka jiru. Fa. Oh yaa Rabbi, Rabbi jettee qaaxiraa bulte nu haa godhu. Ija Rabbi jettee imimmaan buufte. Atooraraa bulte Rabbi nu haa godhu. Ija Rabbi jettee imimmaan Imimmaan buufte. buufte. Yaa Allah, warra siif je'ee imimmaan buusu nu godhe. Amiin amiin Allahumma amiin. Rabbi ija lamaan tana jechuudha. Kanaafuu guyyaan har'aan tana guyyaan jimmata. Akkas. Zaa takkaa jira asrii fi magriiba jidduu zaa sanis. Du'aayiiti. Zaan san zaa du'aayii. Har'a guyyaan isiniif harfaa teessanii. Akkas. Saniifuu. Ijji teessan. Ijji teessan karaa gatii. Karaa gatiitti. Gatii halkan 27ffaati. Akkas. Saniifuu nuufi isinillee warra irraa fayyadamu Rabbi naa godhu. Amiin. Ammas wanti takka wanni isin beekuu qabdan. Amiin amiin amiin. Guyyaa biraan akkanaati. Ani guyyaa biraatu ibaadaan laaffisu, ani guyyaa biraatu ibaadaan jabeessu, guyyaa biraatu masjidan dhaqu, guyyaa biraatu imaamotaa fi mudawwaran uffadhu minaamin hin jiraamin. Akkas jaanii akkan shawwadamne dhaamiif. Daawwattoota Ifin kiyya kanaaf. xiqqeessinaa. Ifin xiqqeessinaa. Rabbiin kan warra ibaadaa godhu, Rabbiin kan warra sheekota masjidaa qofaa miti. Rabbiin nama hundaaf Rabbi. Hayi. Rabbiin nama hundaaf Rabbi. Wallaahi Rabbiin nama hundaaf Rabbi. Rabbiin nama uumaa isaa hunda nu dhiisiiti. Ati dhiisi. Eegaa anaa keetti dhiisiiti. Ummata kaafiraatu nu gabrootan kan jajaamin. Naam. Warra kijiba isarra kaayoo. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ghafuurur rahiim. Ghafuurur rahiim. Anaa fi ati dhiisi, warra hoggoyyuu isa kadhatu dhiisiiti. Ummanni kaafiraa arraan tana aboo ani dhiisi waa hunda Rabbiin gabbara yoo jee Rabbiin bar ni qeebala irraa. Eegaa. Akkasuma akkasuma. Akkasii. Warra shirkii godhu. Warra yoo namni tokko shirkii godhee du'e Rabbiin hin araaramneef, yoo ammaan tana guyyaa irraa ka'ee yookiin galgala irraa ka'ee toobatee Rabbi gabbaree, yaa Rabbi naaf na furii na araarami yoo jedhe, Rabbi ni araarama. Arruma toobatee arruma du'aanuu araarama. Boona yaadachiiste yoo namitti takka nama guddaadha. Beekte, nama guddaadha. Islaamaa miti. Guyyarraa nama kan mucaan tokko ollaa galti. Boozii fi nama argina. Ollaa galti. Islaamaatu isii dura ollaa gala. Gizee isiin dhufte hunda nama guddaadha. Nama waa fuudhee deemuu hin dandeenye. Meeshaa qabdi, meeshaa isii ol fuudheeti ilaa mana geessaaf hogguu. Jummata maali guyyuu ol geessaaf. Oduma geessuuf ol Meeshaa geessu. gargaara gargaaru. Gaaf tokko jetteen. Saboo ati maaliif na gargaaratta jetteen. Namaa si kafalaa jetteen. Ee jeen. Wallee ilma kiyyaa kafalaaf jetteetti mataa isii keessatti itti dhiiste. Ammaas oduma isii gargaaruuti guyyaa tokko kaatee, boo ati hoo eenyu namni sun kasii kafalu jeen. Akkanuma jeen. Maal jechuudha akkanii jetteen. Samii irratti ol qabe. Rabbiin naa kafalaa jeen. Rabbiin naa kafalaa. Rabbii maal si kafala jetteen. Ana gargaaru jirta. Rabbiin akkana jeeti. Akkana itti hime. Rabbiin nama gargaare. Ni gargaara. Ni jaalata. Kanaafin gargaaraa si gargaaru jira. Ani boo mataa isii keessatti ilma kiyya kafalaaf jeetii yaadu jira. Lakka ati waan bira. Mee Rabbiin kun eenyu jettee gaafatte. Rabbiin tokko, Rabbiin guddaa, Allah guddaa. Himtee himeef gaarte. Mee maalin godhu jetteen. Naaf ta'eeti. Amantiin amma amantii Islaamaa himee adda babal'isee garsiisee barsiise. Barsiisee aboo amantiin tun naa ta'eeti. Mee akkamittiin amantii tana seena jetteen. Booqottu jeen jummata bara. Jummata fuudhee masjiida geessee shahadaa fudhatte. Eega sagadan booda shahadaa fudhachisiisa. Wallaahi waan ajaa'ibsa ta'u. Odoo asrii hin taane namittiin san duute. Allahu Akbar. Hayyee. Jimmaa salaatee? Hin saganne. Suduuta takka hin buune. Amantii qabattee? Amantii qabattee duute. Wayya. Ahoo san Rabbiin way boonas. Ramani Rabbi numa bal'aadha. Wallaahi kun alaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Odoo suduuda hin buune, odoo hin sagadne, odoo waan takka hin goone Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasuulullah khaatimaa taateef. Kutte way malaa sheekonni walitti qabamanii maalumaa namittiin tun akkanatti harkatte odoo waan takka hin goone. Oduma kufrummaa keessa jirtutu nama amala gaarii qabaachuu tureen seera. Way gaama sheekotni walitti qabamanii waan isiin dalaguu turte barbaanna jaanii kaan. Dalagaan isii maali? Gaggaafatanii bakka isiin daleetu dhaqan. Dhaqaniiti gaafatan, namni akkana akkanaa ni beektani, ee maali dalagaan isii? Maali jaan ni beekta? Ganama dhufteeti nyaata namarraa fuutee gamanaaf gamana fuutee yataamaa miskiina gargaarti jee. Huccuu fiddee hamaasis huccuu gamanaaf gamanaa nama irraa gugguurtee deemteeti nama hin qabneef miskiinaaf kakanniti jee. Jaan dalagaan isiitu kanumaahuu jaan. Hay. Kanumaa wannummaan isiin gootu namaaf tola ooluudha jedhe. Allahu Akbar. Kana wallaahi kunoo jaan. Kanaaf Rabbi Shahadaa razaqee. Shahadaa kanneefi. Maal gidee duu deemtu bara mana biyya kanatti gidee duutu deemtu bara ni awwaa ni gurguranii. Donate goota qaama kee. Donate goota. Ilmi sii gaa niin gurguradha jeeti, ilma qabdimi, niin gurguradha jee. Meeqa gurgurtu? Hin ta'u jaaniin, tun immoo Islaama. Akkasii. Tuni teenya. Tun teenya. Qabrii keenyatti awwaalla jaaniin. Allah. Lakkii boo, tuni ummaatiyya. Ana. Anaatu maallaqa irraa dalagata. Meeqa feeta? Habbanaaman hoo fudhadhu boo maallaqa. Allahu. Fudhate kuteen fuudhanii isii qabrii Islaamaatti awwaalan jechuudha. Allahu akbar. Hunala Rabbi subhaanahu wa ta'ala anaa fi ati dhiisiiti. Ka amantii quban qabne, ka amantii hin beeyne, Rabbiif je'ee yoo dhufe hogguma san Rabbiin razaqa, hogguma san kannaaf. Egaa yoo uummata kiristaanaatiif uummata waa akkanatti uummata gartee Rabbi kafre kanaaf Rabbiin fatolu taate warra laa ilaaha illaa jiru. Maalayyaa anaaf ati. Ya Allah. Maalayyaa isaa jira kana. Allah. Ya Allah. Kanaafuu. Kanaafuu akka guyyaa irraa tanaa guyyaa jabaadha. Guyyaa jimmataati. Nutis kun amma ol seenee qiraanaa mimma. Amma ol seenna insha Allah. Insha Allah Rabbi jee. Saniifuu ifa wadamina guyyaan guyyaa irraa tanaa halkan Black Friday ka Islaamaati. Guyyaa irraa tanaa isin hin dabrin. Ija keessan karaa gatii. Gatii irra kaadha. Akkasii haa. Waan dalagatte arraan tana hamma dalagatte sii beeka. Akkas. Guyyaa tokkichaa kana hirriiba yoo dhabde maal faayidaa? Takka waati. Amata meeqa sheekni tokko maal jedhanii beektaa? Amata meeqaa nyaadhee jee. Amata meeqa, baatii meeqaa nyaadhe, baatii 11 nyaadheetiin bashannanee dhugee waan hunda godhe jee. Amma baatii kana keessa firraa hin mure jee, gara ibaadaatti hin deema jee. Amata meeqaan waa hunda goggodhe jee. Baatii meeqaan waa hunda godhe, baatii kana keessa zikriin heddummeeffadhe jee. Quraanaan heddummeeffadhe jee. Rabbii kiyyattiin du'aa'ii godhe jee. Baatii kana keessa xiqqishuu sunnaa heddummeeffadhe jee. Kana nutis guyyaa kana fi baatii guyyaa hamma muraasa hafe kana haatti idaannu. Nutumaaf faayidaadha. Gad jabeessuu qabna. Booda sheenaa'urra Akkas. ammumaan tana Rabbi isin haa razu. Galmee maamalkachaa keenyaa hangaa fi haguunnu. Haguunnu wallaahi waan hafe. Hangaa fi haguunnu. Hanga hin deetiin nyaanya. Akkas. Hanga yeroo nu kana ta'e hunda guunnee biizii haguunnu. Rabbi nurra haa jaalatu. Wallaahi isin jedhe. Rabbi nuuf haa waafaqu. Akkas. Rabbi nuuf haa kannu. Allahumma amiin. Amiin. Rabbi Allahumma amiin. waan gabroottan isaa gaggaariidhaaf kan Akkas. Rabbi nu haa kannu. Amiin, Allahumma amiin, Allahumma amiin. Gabroottan isaa gaggaarii babbareedduu jira. Rabbi isaanirraa takka nu haa godhu. Amiin, amiin. Wallaahi nuti hin beeknu. Akkas. Isaa beeka. Isaa beeka. Isaa filatee qaba. Akkas. Kuni gabricha kiyya. Tuni gabrittii tiyya. Jibriil yaameeti ilaal. Rabbi subhaanahu wa ta'ala gisee si jaalatu. Kottu Jibriil. Naa balabaloo tana gartee. Ni gabrittii tiyya nin jaaladha. Jaaladhu atis jaaladhu. Allah. Ha? Akkas. Kuni gabricha kiyya nin jaaladha. Atis jaaladhu jaan kaaneen. Jaaladhu jaan. Rabbi warra Jibriil yaamee abaloo maqaa kee dhawee egaa atumaan baane yookiin ana ati maqaa kee Warra dhawee sana jiru kana warra warra viidiyoo kana share godhuu laalu warra viidiyoo kana laaluu fi ka share godhuu fi ka share ka like godhuu godhuu fi ka like godhuu fi ka ka kaamantii godhuu fi hundaa maqaa kee yaamee Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaa Jibriil abaloo kana gartee miti, kootu niin jaaladha atis jaaladhu jaan. Warra Rabbiin akka jeesan Rabbi isaan haa godhu jechuu keetii. Rabbi haa godhu. Amiin, isaan warra Rabbiin jaalatee Jibriil yaamee Jibriil jaalate haa godhu. Rabbi haa godhu. Haa godhu. Amiin. Amiin, amiin. Bara achitti naaftu. Ammas Jibriil gabbu'eeti malaayikatoonni samii tana keessa guutuudha. Akkas. Isaan malaayikatoota Jibriil dhufeeti malaayikatoota hima. Malaayikoota hundatti hima. Rabbi jaalate abaloo abaloo kana maqaa kee dha'ee. Maqaa kee dha'ee, maqaa kiyya dha'ee, maqaa kee dha'ee jechuudha. Haati mazziqee fi maamazziqee kana Rabbi jaalatee jaa. Akkas. Akkas. Jaalateeti. Atis jaala, isinis jaaladhaa jaan malaayikatoota. Jaaladhaa jaan. Achitti ammas isin haftu. Jaalanni jaan. Ati achitti isin haftu ammas. Warra akkasumas Rabbi haa godhu. Addunyaa gad dhufti ammas. Allahumma amiin. Warra mu'mina, warra Rabbi gabbaru, warra Rabbi jaalatu, warra Rabbi sodaatu, Rabbiin Rabbii kiyya je'ee Rabbi filatu Akkas. hundaatu dhufee si jaalata. Odoo ati nyaachis, odoo ati waan kanineef, odoo ati waan takka siin godhe dhuganiituma si jaalatan, si maramanii, si jaalannee, si Malaayikaan yaadne karaa lafaa gad dabarsiti. Akkas namayyuu kun munaafiqaa fi faasiqaa fi zaalimoonni kuni sin jaalatan. Atuu jaalala isaanii hin feetu. Akkas. Akkasuma akkasii. Dhugaa. Egaa isaan warruma akka isaanii jaalatan. Warra qalbii isaanii keessa imaanni jiru hundi si jaalata. Akkasi. Aboo warra Masha Allah. warra qalbiin isaanii imaana keessa jiru hundi isin haa jaalatu. Akka amiin amiin. Atis si haa jaalatan boo. Allahumma amiin. Abo anis gaa Si haa jaalatan. anis naa jaalatan. Ah, si haa jaalatan. Anis si jaalannaan walumaan nu jaalatan. Walumaan nu jaalatan, baarakallah. Wal cinaa jiraami. Akkas. Tokko jaalatanii tokko dhiisanii. Yaa julachuutu jaalachuu qabdan, isinis Rabbi isin haa jaalatu. Akkas. Nu haa jaalatu. Amiin amiin. Waan guyyaan kun qabu leellatu qadri. Waan isin qabdu. Rabbi isin haa kennu. Amiin. Rabbi haa Wallaahi kennu. Rabbi isin haa kennu. Rabbi haa kennu. Rabbi haa kennu. Haa kennu. Karaa feefillee Rabbi haa Haa kennu. kennu. Makaddaa jala haa kaayu. Rabbi haa kaayu. Boorsaa keessa isin haa Ni kaayu. danda'a. Kiisha keessa isin haa kaayu. Amiin. Huccuu keessa isin haa kaayu. Amiin. Mana keessa keessatti isiniif haa facaasu Rabbi. Amiin, amiin. Allahumma amiin. Atii fi ummaa teetii fi abbaa keetii fi ilma keetii fi abbaa manaa keetii fi haadha manaatii fi waan nama kee ta'e hundaafuu bakka jirtanitti Rabbi isin haa kennu. Allahumma amiin. Rabbi siif haa kennu bo'ati. Amiin. Ummaa teetiif Rabbi haa kennu. Amiin, amiin. Abbaa keetiif Rabbi haa kennu. Amiin, amiin. Obboleessa. Obboleessa keetii fi waan qabdu hundaaf. Kiyya kan dhalaatii fi kan dhiiraati hunda Rabbi haa kadhu. Aboo anis Rabbi yaa muslimaa hunda. Ummata Islaamaa obboleeyyan Rabbi nu godhame. Sii fi Egaa. Hortee teetii fi ilmaan keetii fi haadha warraatii fi aalii tee hunda Rabbi haa Amiin, amiin. Ollaa keetillee sabaa keetii. Ollaa Islaamaa yoo taanes Ollaa keetillee. Rabbi haa kadhuuf. Amiin, amiin. Rabbi Islaamati haa kennu. Awwa Rabbi naa kennu. Awwa Rabbi nu haa kennu. Rabbi nu haa milkeessu. Obboluu Rabbi. Ee wallaahi. Harki Rabbii bal'aa. Bal'aa arjaaba Rabbi. Akkas. Kannee hin ifatu. Amiin. Khaznaa isaa keessa ammaasiis oduma kannuu hin dhumu keessa. Dheeraa Rabbii bal'aa jedhan katti beekuu seenaa. Akkas ee katti beekuu seena. Katti beekuu seena. Yaa Rabbi warra beekee seenu nu godhu. Amiin, Allahumma amiin. Inshallah aboo Akkas hedduu jechuun. Hedduu haasoyne. Akkasii. Warreen asirratti du'aa nu gootan anaaf obboleessa kiyya amiin. Allahumma amiin. Galatoomaa. Amiin jenna. Warreen assalaamu wayyaa alaikum kun jettan. Waalaikum Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Malaayikaan salaamtaa keessan isinirra haa qeebaltu. Amiin. Warreen nu jaalatan Akkas. Rabbiif jalla isin jaalanna. Inshallah nurra nu daran Rabbiin isin isaa jechanii nu daran jaalatanii isin haa jaalatu. Isin haa jaalatu. Inshallah asumarratti dhuma xumurra. Akkasii. Dhaamsa qabdanii qabdu. Wanni keenya ka xumurruun osoo hin deemne dura guyyaan guyyaa jimmataati mi? Akkas. Mee har'aan tana nam 50 jira yaaniira. Mee nama ammaan tana warra as keessa jiru kun 50nu. Hundinuu takka rabbumaa jaati wanni xumuruun Akkas. Duraan ajaa Ajee. Ati jii Aye. isaan jaani. Marhaba yaa. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك سيدنا على سيدنا على محمد سيدنا محمد وعلى آله وعلى آله وصحبه وصحبه وسلم. وسلم. أما ما إسنس صلوات رسول الله ربوسا نمو بوسا إن شاء الله. Barruu qofaan hin goyina salawaata rasuula rabbuusa jechuun barruu qofaan miti. Afaaniin. Afaaniin jaa waan afaaniin jettan san barruun barreessa. Yaa akkasi. اللهم صل وسلم وبارك itti godhaatu. صلى الله عليه اللهم وسلم. صل وسلم على سيدنا محمد. وعلى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. تقول لافتو ده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على وسلم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ما شاء الله أو رب سر جالته. اللهم آمين. ورا اللهم آمين. ورا الدنيا كان رت جمدي آخرت جنة خيستي بشر رب نواقد. آمين اللهم آمين. إساني وجنا بليان خينيا وجن. اللهم آمين. إن شاء الله دام سبراني قدام. Dhaamsa biraan qabu. Asirratti ni murra Asirratti inshallah. nu gaya. Walitti heddummeessuun gaarii miti. Akkasi gaarii miti nama. Kun kana viidiyoon kun viidiyoo halkan Leelatul Qadri waan ta'eef Waa kanaaf. Guyyaan kunis isaan bira halkan Leelatul Qadriitis akka isin duraan kunne isin hin qabnu. Akkasi. Guyyaa isaan bira guyyaa edoon qophaawaa. Busy godha malaayikatoota. Malaayikaa har'aan tana malaayikaa toltuu teessan isin kadabdu har'a busy godha. Busy malaayikaan katabaa ooltu Akkasi. akkan dhaabbanne. Akka doossee teessan insha Allah malaayikaa isin irra jirtu na ol dabartee malaayikaan biraa jiran dhuftee fuutu godha. Harka Rabbii bal'aa. Egaa itti ulfaate. Itti ulfaate. Rabbi Waan isaan katamu ulfaatee xarrrr aboo Yaa katu Rabbi, kana fuudhi. Doossee tana atummaan nurraa fuudhe akka jaan godhaa hoo. Akkasi wallahi maasha Allah. يا رب أتمنى الله لك يا ما شاء رب الله. إن شاء الله قال مسلم جنة وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.